Warri na bilbiltan iimoodha, WhatsAppiin bilbilli keessan hin jiruuni. Cufeetin jira. Maaliif? Horofee sirrii baakaasi. Yaada keetti hin rakkatinii qilleensarra ol baasi. Kottu! Waaw, mucaan nama bareeddi, maasha Allah. Adde nu natinga. Naadhaa biyyaa shifeera, matoo bilii fatuura, miila karaa na dheera, na fuudhinii jarjara. Jaalalleetii yaa yaade, dafii nageessi bira. Adde kottu, rabbumaa jira, mul'adhu ishiishe. Nu qabda, rabbi qabda, rabbi qabda, nu qabda. Mul'adhu ishiishe eenyu sana. Kottu! Bareedduu Harargee marga bishaan lagaa, na duraa si nyaatin bineensi alagaa. Ohooy ohooy ohooy. Adde mul'adhu kaa, maali isa ishiishe. Mul'adhu kaa adde. Sanutuu keeysanii maa ibchiiqita maa adde? Laal, ati laal, hanga fuulaa kana yoo si laal, gama funyaanii kana, funyaanii gam liinjaa ta'i, kottu liinjaa ta'i, rakkoon hin jiru. Nyaaratti nyaaran namni sin beeku, ati funyaan hanguma afaanii kana nurraa dho'isi, rakkoon hin jiru, namni tokko sin beeku, anaas sin jee. Duba si harkaan jiru kaa bar xiqqishu kana dhuftee daftee deebite. Laa ilaaha, bara akkuma aduu baatee duumessirra dhufee nutti taate. Dubbisuun hin fedhin. Duba gaa eegana dubbisuun fedhin maal qabaafta kana gatta addeeti yoomaatiin. Kasi dubbisuu bira dhaqe, eegana dubbisuun fene kasi dubbisuu fedhu bira dhaqe, eegana dubbisuun fene kasi kan feetu san bira dhaqe kaadde. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Banuti rakkoo hin qabnu. Laa, rakkoo takka hin qabnu, namniti kanu kabaju ni kabanya, kanu kabanyes rakkoo hin qabnu, ni kabanya nagartuma jennaan. Adeera. Yee yee. Ban nuti akka Oromoo rabbi qofaan nu olii booyi ishiishe. Ishiishe. Rabbi Ishiishe. qofaan nu olii bar. Way. Ishiishe. Maali namaa jirra if dhabnee wal dhabne malee namaatti abbaa nama gooneeti ifiif harree if goone. Akkana. Ishiishe. Ishiishe. Oromoo osoo jennuuti harree taane. Osoo Oromoo jennu. Oromoo osoo taanu harama taanee hafne. Bar namni kun maqaa adda addaa qabatee deemaa beekaa. Wayi maallaqaa maqaan. Onnummaa nama rakisa maallaqaa mi? Maallaqa namni dhabee maqaan rakise. Deemi. Aanaa 50 moo ganda 50 mee nuu himi, addaan nuu baasi aanaa 50. Aanaa 50 kan jettu boo, aanaa 50 yoo taate boo, ganda 50 yoo taate, aanaan keenya qoftinuu ganda 57 qabdi. Bar gaafiin si gaafadhe aanaa meeqaan je jumma obboleesso. Jumma maqaa jummaa baafattee dhuftee mi, aanaa meeqa qabdi jumma? Jimma aanaa 50 wayii qabdi, garuu qoradhee bira hin geenye. Gaafii kana garuu gaafii an qoradhee bira hin geenye na gaafatte, dhiifama. Okay. Jumma nama nama miliyoona meeqaa keessa qubata yookaan nama 1,000 meeqa? Kanallee hin qoran. Magaalaan Jummaa qabalee meeqa? Qabalee beeyta, araddaan beeytu qabalee meeqa? Ijoollee bari kan anuma sirraa dhalatee guddatee hanga ilmi keetu hanga guyyaa kana gahaati yoo mun qoradhee waan kana bira gahame ani. Maqaan Jummaa sitti haraami deem. Gageet. Eh, maqaan Jummaatti haraami. Isaa keessa taa'ee ganda isaa keessa Lafa gaafii. hayyootaatti dhalatee lafa hayyootaa Jumma amma kakkanaatu Harargee simatee Harargee nama kofalchiisa. Kakkanaa Jumma himatee Jummatti kofalchiisa. Kan addaati bar, waan ajaa'ibaati bar. Ansiine bar warri maqaa gurguddaa baafatu kun galteedha hoggaan siin jiru, amma ganda isaatu hin beeku, amma gandaa yoo gaafatte ganda isaa hin beeku. Ganda keessan keessaa nama meeqa yoo jedhe ollaa isaa hin beeku, amma kun ollaa isaa. Laazim ganda kee keessa aanaa meeqaa jira? Ollaa isaatu hin beeku hin jedhe, ganda dhiisi, ollaa isaatu hin beeku. Gaafa soomanaa kan nyaata godhaa turte takka sumaami wayin kijibe. Eenyu maanta? Siin baane. Egaa hayi. Soomana keessa gaafa nyaata godhu takka gartee. Soomana keessa if tajaajiluu ture bar. Ee, arkeeti, maasha Allah je, awoo ijoollee teenya tun bar, ahwa miskiina nuti kuni bar. Umuri qulqulluu bar qashti. Akkasitti alaabaa san dhufanii paartiin Oromoo hundi ati mallatteessituu jaan. Nu itti barreesse eenyu? Nu barre, nuutu farrama eenyu? Ana fi Faisaliin farrama. Way. Akkasitti gaafa narraa fudhadhuuti. Daawwit keenya ni dideeti, ati dhaabuu jaan ulii nama tokko nam lama walitti qabdee Adda Bilisummaa Oromooti jettee fi dee taa'u seentaa achi taa'ee janiin. Kursiin gaggalfadha moo? Gara gaggalfadha. Akkasitti Garaan gaggalfadha. Durba Irraa uttee. Mararaanis dhaqee itti mallatteessi jedhanii mallatteessa. Akkuma irra dhalanneeti ittillee irra dhalannee. Maasha Allah. Garaan gaggalfadha. Maasha Allah. Ittillee irratti dhaladhee kursii irraa ta'a garaan gaggalfadha. Leenca gogee. Alaabaa kan fidisa. Alaabaa fida. Boota alaabaa fidisa, jarjarti dalagaan kee alaabaa bakka kana maxxansi, dafi. Dafi. Allah. Alaabaa kan fide. Tallaalle. Tasooressaa bira fide. Tasooressaa ni jirti. Tasooressaa onnee keessa jirti. Tan hin qabu gartaa. Tan Afrikaati laal, Afrikaa guutuu ta bulchitu sani tan tana laal gaaddisa san. Aboo, dubbiin akkanaa isinit gabaa isinii fi dangana irraa hammaare. Allah. Mucaa aboo, mucaa Walloo kun eeybaan dhufe har'a. Mucaa duraanuu eeyba qaba eeybaan. Kaafne keenyaa walaggaa jaanii akkanuma dhaabbatu qabdi jedha. Hayyee, fudhanne. Waan qabatan dhorku. Fudhanne, hayyee. Fudhanne. Akkana dubbiin. Nama warri keenya kiyyu beektaa, nama fincaan heddummaatu afatuma heddummeessaniif jani. Mukhtar, Akkas. Mukhtar, sana dhaabu deemna. Fudhanne moo alaabaan nu dhaabbatte? Muuziqaa biyya keenya dubare. Watamii gaarii irra alaabaa muuzii wanti faaruun alaabaa watamii bakka ta'e ijaa baramma. Faaruu ni qabna, faaruu ni qabna, faaruu alaabaa ni qabna. Hangana dhageenya moo hangana isin finne isin gabaa. Galatoomii. Galatoom. Bareedaadha, laakiin Galatoom. akkuu qabna gartee nuti ilmi hoggaa dhalate hoggaa harkanii gartee haalii waliin dhufti malee amma gartee jechaan rasuula qofatti amanne. Kanee. Jechaan rasuula qofatti amanne. Akkasii. Tan gaafa dhaaban Nuti agarra. wanni ittiin nu gaarii bakkalcha alaabaan sooressi jaarraa abbaa gadaa Sheekh Mahammad Qaadii tolche tun Oromiyaa keessa nu dhaabbannaan maaltu nu hafe jara keenya? Nuti maal barbaanna? Nuti maal barbaanna? Qabsoon teenyaa bakka harma deemaa jirtii bara bakka gahaa jirti jechuu bara amma. Kana amma beeyta, nama maqaa qofaa miti beeyta, dhiiraa dhalaa hoggaa inni ol ba'e beekan addaani. Uummanni garii lama qaba beeyta, lama qaba. Zakar wal unsa. Yaa, fuula isaarra jiru maal rakkata? Mee fuula isaanii irraa maal laala? Fuulli keenyaa'u nu rakkise, kasaanii maa irraa laala? Nutuu fokkina keenya Daawititti if laalle, isaanis akkasumas Daawititti if laalanii dhufani. Amma mee ni bareeddaa yoo naan jenn, ni fokkata yoo naan jedhis, fokkina kiyya niin beekaa, Daawititti if laaleetiin dhufeen jaani beeyta. Rakkoon qabu waan rabbi namaa kenne waan ta'eef, uumaa rabbi namaa kenne qayyaramuu hin danda'u, alhamdulillah jedhu. Ambar bira dhaqaa gaafadhaan jaani yoo bakka beeytan. Hayi. Akkasi wallahi dhugaa. Alhamdulillahi rabbil bara uummanni kun rabbii walolu jira, namaa walolaan jiru. Maasila maasilaafuu wantummaan kana raawwachiifuu beekta. Dhiifama naa godhaa, si afaan qabee baabaa kiyya. An Abii Ahmad, namni Abii Ahmadii walolaa jiru rabbii walolu jiraan jechuu jira bara. Feetana jibbaa, feetana jaaladha. Qeyrootu dhiiga qeyrootiin achi dhaqee jenne rabbi sodaadha, Abii Ahmadii fi qeyroon dhiiga buufte. Laal, waan beekuu qabdan asirratti waa tokko, kanarratti waa tokko ati harkatti hin qabu. Maaliif na harka qabda? Na harkatti maaliin qabaa na harka qabda? Umaatu hin qabu ani. Abiy Ahmad dhiiga qeerrootiin dhufee jedhama. Dhiiga qeerrootiin hin dhufne Abiy Ahmad. Laal, salaamtaan si kenna akkasuma amma walii galle baabaa kiyya. Kanaaf ijoollee wal loluuf sila private waliin dhufne. La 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 la. Wayii maali private walii dhufuudhaaf? Wayii dhiiraa fi wayii dubraa dardara dhiira akka keetiiti. Moo lama qabdaati? Bakka ijoollee walloo ijoollee walloo sharafaan La kabajaa. jechuu kiyya. Ijoollee amma kophatti silaa walii dhufne private hoggaa jettu, wayii dardaraa dubrii mana kana keessa jira, isin lamaanuu dhiiraami. Bakka nu lamaanuu dhiira kaaye, bikka tana bar siitu bikka tana jira bar, bikka ati jirtu bar khayriin hin jirtu, shaytaan. Duba maa dhufte bakka shayxaanaa duba baabaa kiyya bareedaa kiyya? Shayxaanan cinaa rakaa dhufe. Maa dhufte duba baabaa kiyya? Bikka ta'e tana ittuma mirqaana dhufe. Ayya maashaal, duba mana shayxaaniiti mirqaamina mana jaalalaati jeqa. Akka sanitti wanti opshiyoon isin haqneerra. Thank you. Nuti shayxaana, kottu nu bira baga dhufte jamaa'ana. Ani alaka ijoollee walloo na rabsa maal fete jira. Yoo tun walluma taate. Arrabin. Ani no. Bara arrabaa miti. Never. Namni Never. awwaloo muxuqiin godhe bara Never, walloo never. muxuqiin godhe, awwaloo na arrabsine, hattuuchi keessa jirtu na arrabse. Dantaa ta'eeti. Ani walloo na Ana abba allaan hoggaana dhufte hundanii na arrabsa, abbaa keessaa baafata. Beeytaa jaldeessaatu jalbeeytaa. Ah, Sheekh Amin Ibra, Rabbi umrii nuuf haa dheeressu. Jaldeessaatu beeytaa. San dhimma keeti. Waan isaan ta'aniin beeka. Hanga isaan mi'aawaniin beeka. Hanga isaan hadhaawaniin beeka. Na beeka. Yaa. Sigale. Eessa beeyta mee walloo? Mee eessa I beeyta? never. Ani moo. Life ittiin beekan ijoollee walloo. Eessatti naa himi? Eessatti lafatam? Isaan ni beekan ijoollee walloo. Ani beeytaa isa kana ilma walloo? Leenca walloo katabbii dhiisi. Katabbii kana dhageeffatee warruma shayitaanuma baanan sani isa kana ni beeyta. Mucaan baanaa bar mucaa leenca walloo kana hayyuu keenya kana. Eenyu baantee eenyu keessaa isaan ana moo? Ana kan baha Oromiyaa dhaladhe kana beekan kan achi maal beekan? Ani akkasumatti Lakki nyaadhi Oromiyaa dhalate. Lakki an samii gubbatti dhaladhe an samii gubbaa. Ati kan dhalatteefu barra ati bira kan dhalatteefu kaambii dargii An kaam dhugaa keeti kaambii dargii jalatti dhaladhe. Maasha Allah, maasha Allah. Abbaa kaambii ati duba akkasaatu ka duba ati akkasaatu lakkuu dhaa'uu kanaaf ati. Lakki lakkuudhaan lakki naaf ta'e fakkaan naaf. Ati bara amma mee rabbi si uume sodaadhu laal anumaa gurraacha kana funyaan kiyyaa fi kamtu irra bareeda. Amma bara akkana yoo ol qabde surrii tee si harkani as bakka kana. Yoo ol qabde. Ani Kunoo laal. An ol qabe ol qabe. Amma yaada isaatitti haa fufuuti. Yaadan qabu bari rabbashuuf dhufe. Nurra birqaanu dhufe beekta. Rabashan. Ana rabashan nama rabashan. Nama tokko. Riwaayadda iskaddaa hadalnu. Wayan haye. Adigu doqonnimada iska daa. Doqon maxaan sameeyey anigu maxaan dhib sameeyey? May waxbaas reerkaad ka dhalataad caayinaysaayo sharaftaad ka qaaday iska daa. Wareede haddaan caawina iyagu hay dacweeyeen adigu ma loo yar ma lagu soo dirsaday? Adigu ma lagu soo dirsaday? Aniga may anigu dadkaabaan ka Dee haye ma adu loo yarkaaga u taamiya? Yaan wax dadkaygii baan. Dee waaye maxaad dhib ii sheeganaysaa aniga? May anu dhib kuma sheeganay anigu waxaan kuleeyahay nin weyn baa. Doqonnimada maxaa la yidhaha? Doqon maxaa la yidhaha? Fiican iska dhig. Oka haddaan doqon ahaa maxaad ila sheekaysantay anu doqon baan ahaa xaqilow maxaad ii Jawaanku maxaad ii waanin waanin kaama baahne dadda i waaniya waan haystaa. Maya. Adeera kiyya sallamaa jira dhagayaa jirta waan jechaa jiru kana moo afaan afariitiin dubbanne. Haram haram laki filima kasiilis anzalla Zallamte. Gurba maalin jeen. Nan dhaga'anii afaanicha si haasa'u. Usme Maal isaan hin jenne kaje haasawa haasawaa jirru kana nama tokko beeyte la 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 dhagayi waan jechaa jirtu namni kun afaan kana hin dhagayamu hin dhaga'u beeku qabnaa mire laal kute networkii tolfadhu laalme amma akka nama gartee maashaallah networkiin isaatu hin kun laal rabbi sodaadhu laal amma deebite qabrii seente qabrii irraa amma deebite beekta Network ilaal. Qabrii irraa dhufte malee. No. Qabri. Qabri dhaan dhufe bareeda. Amma ati dhagayi amma tireellaa keessa teessee dhimma qamaa nu garsiifatta. Ati kanaa wayii ooftaa duuba. Dalaga eeggachaa jirtaa miire Atoomisiin deemtaa. Mohaara baafachuu jirta. No. Yoo mana galtamee rabbi sodaadhu. Galgala kanaan gala amma ammaan gala. Gaafa baate manaa hoo. Maaliin bakka laan beera? Way ani haabadu way ani haabadu. Kalee manaa baate maati. Boruu mana deebi. Egalaan deema. Asii roobe nuuf haa gajechu. Asii roobe nuuf haa gajechu. Hai akkami maali abaluu haara baafachiisaa jirtas? Abaluu sana. Ali aliidha haara baafachiisaa jirta? Kaali aliin as hin jiru dhumee dalagaarra jira moo galeen san beeku. Inni hoo torbaan meeqaa ala ture? Nama akka fedhe mirga isaati. Torbaan tokko deemee gala, fedhu baatii deemee gala, fedhu guyyaa 2 gala deemee Dura gala. jiruudha. Jiru kaa'e. Bara waliin na qaanfachiisu. Salaata Waliin na qaanfachiisu. Sadaqaan fudhatu. Isa dalagata, kaampaanii Dhaga'i. isaa dalaga, makiinaa isaa oofa, maallaqa bareedaa harkatee gala. Tana harkatti qaaqaa waan namni biraa baatee. Yoo wayin si gaafadhe dhaga'i. Alhamdulillah jaa isinii harree oofuun beeyne rabbiin tireellaa gubbaa isin kaa'e. Beeyta maal jaa beeyta badawma ilbaxala hadduu ilbaxana wixiisa ma daayo.